Like. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota Ibsishaa Harargee, kam nagaa fayyaa keessanii? Har'aan tana nagaa barumsa tokko kan hin maxxanse keessatti akkaataa namni nama hordofu irratti beektan isinii maxxansee ture. Har'aan tana akkaataan Faaxeen Maammadee hordoftu fi Maammadeen akka Faaxee hordofu kara isin ifirraan beeyneen, kara inni ifirraan beeyneen isinii qabadhee dhufeen jira jechuudha. Jaarsa keessan akka teessanii jaartiin hordoftu, jaarsi akka isin hordofu isin qabadheen dhufe. Garuu immoo nama biraa, nama saahibban nama biraatiif akka beekumsa bakkuma isinii maxxansu kana deemtanii fuutanii akka mashaakila biraa, waan rakkoo biraa keessan galle, gamanumaan dhiifama isin gaafachaa, ammaan tana gaasxaa sadiin kanarra dhoyna. Asxaa mallattoo mana akkuma nama bilbilaa seena setting irratti dhoyna. San booda gad dhufnee mallattoo tanarratti dhoyna jechuudha. Eega irratti dhoyne walumaan haa laallu. Ammaan tana gaa akkuma argaa jirtan banaa jira, sabaraadha. Egaa akkuma argaa jirtan kun mallattoo kanarratti dhoyna, mallattoo akkuma argaa jirtan kanarratti dhoyna jechuudha. Ka gubbaa kanarratti akkuma argaa jirtan irra dhoyne. San booda sagaleedhaan hordofuu barbaaddanii moo viidiyoon hordofuu barbaaddanii moo sagaleen hordofuu barbaaddan ka jiruuf asirratti dhoyna. Ifama asirratti dhoyna sagaleen hordofuu barbaaddan. Eega akka irra gad dhoyne, san booda immoo yeroo hunda hordofuu barbaaddan moo ka jiruuf, dhiifama, yeroo hunda ka hordofuu barbaaddu ka jiru tokkoffaa yeroo isiin akka busy, yeroo namni sun raqamni sun jalaa kaasuu didee, yeroo cufaadha isii cufamte akkamitti wanni isiin hojii, wanni namni isirratti dawwal, namni Muhammad irratti dawwal, namni Faaxira irratti dawwalu baruu dandeenya kan jedhu gamanuma isin ibsuun barbaada. Ka gubbarratti yeroo hunda hordofuu barbaaddan raqama keessan 05 jettanii guutuu dandeessanii jechuudha. Itoophiyaas haa ta'u 0025 jettanii, 19 jettanii, lakkoofsa keessan jettanii mallattoo tanarratti save gootanii jechuudha. Raqama keessan save gootan biraa deemtanii lafa keessanii biraa deemtan. San booda immoo alaaxoolii jawwaala keessan fudhatanii deemtanii raqamni namni isii hordofu guutuun kara keessan dhufaa jechuudha. Daawwattoota jaalatamtoota kiyya, gaa viidiyoon kun yoo isinitti tole like godhuudhaan, share godhuudhaan nama biraan ga'uun hin dagatinaa isin jechuu barbaada. Gamanumaan likeiin keessan akka amileen keessan baay'ee dadhabaadha. Jabaadhaadhaan isin jechuu barbaada. Oromoon maleena 50 jabaachuu qabdanii. Thank you very.